Magaalaa Adaamaa kutaa magaalaa Dambalaatti bulchiinsi aanaa Wanjii gumaata buusaa gonofaan midhaan nyaataa barattootaaf oolu gosa garaagaraa kuntaala 250 ol walitti qabe. Buusaan gonofaa aadaa wal gargaarsaa rakkoo ilma namaa waloon furuuti. Hawaasni Oromoo sirna buusaa gonofaan kan rakkate rakkoo baasaa kan beela'ee nyaachisaa kan daare uwwisuun wal bira dhaabachaa ture. Aadaa boonsaa kana bakkatti deebisuuf tattaaffii taasifameen har'arratti uummanni Oromoo sirna buusaa gonofaan wal bira dhaabachuu erga jalqabe bubbuleera. Bulchiinsi aanaa Wanjiis abbootii qabeenyaa fi jiraatota zooniilee aanichaa hundarmaachisuun gumaata buusaa gonofaatiin midhaan nyaataa mokoronii daakuu qamadii fi boqqoolloo walumaa galatti kuntaala 250 deeggarsaan walitti qabe. Sagantaa walharkaa fuudhiinsa gumaataa kanarratti argamuun yaada kan kennan bakka bu'aan paartii badhaadhinaa kutaa magaalaa Dambalaa obbo Daani'el Wandimuu deeggarsa qaama biroo osoo hin eeggatiin duudhaa wal gargaarsaa hawaasa keenyaatiin gargaaramuun waltumsuuf sochii taasiftaniif galatatu isinii malaan dubbatan. Akkaataa aadaa wal gargaarsa uummanni keenya kanaan dura qabu daran cimee rakkoo hawaasa keenyaa uummata keenyaa ofii keenyaan akka hiikkachuu dandeenyu NGO'n otoo nun barbaachisin deeggarsi faranjii otoo nun barbaachisin ofii keenyaan rakkoo keenya hiikkachuu hin dandeenya waliif qaqqabuu hin dandeenya jechuudhaan paartiin keenya mootummaa jijjiiramaa hogganu hojimaata kana erga fideenas bu'aan gurguddaan hedduun galmaa'ee jira biyya kana keessatti akkuma beektan jechuudha. Afyaa'ii mana maree aanaa Wanjii fi bakka bu'aan bulchaa aanaa Wanjii obbo Qachaa Taliilaa wal gargaaruun hawaasa Oromoo biratti aadaadhaan buusaa gonofaan wal bira dhaabachuun keenya yeroo gara yerootti dabalaa jiran kaasan. Midhaan nyaata buusaa gonofaa, nyaata milishaa, nyaata barataa akkaataa kana hirmaattanii nageenya keessan akka eegamu caasaa nageenyaa cinaa karaa guutuu ta'ee fi karaa kaka'umsa guddaa qabuun hirmaachaa waan turtaniif ammas ulfina guddaa isinii mala ulfaadhaan isiniin jedha. Saganticha irratti qooda fudhachuun yaada kan kennan itti gaafatamaa mana qopheessaa fi bakka bu'aan paartii badhaadhinaa obbo Addisuu Soorechaa qaamolee gumaata raawwataniif dinqisiifannaa qaban ibsuun marsaa kanaan midhaan gosa garaagaraa kuntaala 250 ol galii ta'uu himan. Midhaan buusaa gonofaa kuntaala 200 ol nyaata barataa kuntaala 50 ol kan nu fidan yoo ta'u kuni aadaa dur badee deebi'e. Aadaatu nu deebi'e jechuudha. Akka aanaa Wanjiitti marsaa lammaffaatiin zooniiwwan qabnu 9 irraa gumaachi taasifamaa jira kan jedhan bulchaan waajjira bulchiinsa aanaa Wanjii obbo Taaddalaa Dabalee gumaachi taasifamus dabalaa deemuu dubbatan. Itti gaafatamaan waajjira konistiraakshinii fi deeggaraan zoonii kurruuftuu obbo Galaanaa Goobanaa abbootiin qabeenyaa fi jiraattonni zoonichaa hojii misoomaa fi nageenyaa keessatti hirmaannaan isaan taasisaa jiran olaanaadhaan dubbatan. Abbootiin qabeenyaas ta'u namoonni humna qabani kanarraa baratanii hawaasa cinaa mootummaa cinaa akka dhaabbatan quncee wal gargaartee arbayyitee akkuma jedhu Oromoon wal deeggaruu qabna wal cina dhaabbachuu qabna wal utubuu qabna aadaa keenya kaleessa deeffachuu qabna kan qaburaa namni walii qooduu qabaata abbootiin qabeenyaa lafa jiran yoo jiraatan illee ergaa kana dhagaanii mootummaa cinaa hawaasa cinaa akka dhaabatu ergaa koo dabarsuu barbaada. Abbootiin qabeenyaa aanaa Wanjii deeggarsicha taasisan tokko tokkos qabeenyi uummata isaaniirraa ol kaayyatan kan hin jirre ta'uu himan. Abbaan qabeenyaa sheedii horii aannanii obbo Ashannaa fi Bosee mokoron abbaa kiiloogiraama 25 fi daakuu abbaa kiiloogiraama 25 nyaata barattootaan gumaachuu himanii kunis barattoonni barumsa malee nyaata yaadda'uu hin qabanii ilaalcha jedhuun gumaata taasisuu dubbatan. ማንም ዜጋ ጠግቦ ሲማር ነገ መልካም ዕውቀት ለሀገራችን ይገበያል ሀገር የሚመራን ለሀገርም ትልቅ ተግዳሮት አለው የሚል አስተሳሰብ ስላለ በዚህ ቦታ ላይ የራሳችንን አስተዋጽኦ እናድርግ ብለን የተነሳሳ ነው። Hawaasni aanaa Wanjii gumaata taasisan akka ibsanitti wal gargaaruun aadaa keenya ganamaa duudhaa Oromooti jechuun fuuldurattis gargaarsa raawwatan cimsanii kan itti fufan ta'uu kaasan. Midhaan nuti har'a gumaachine boqqoolloodha jechaadha. Boqqoolloo kuntaala 78 kan gumaata taasisne.